أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Suuraan kun suuraa Baqaraa, tafsiira Qur'aanaa darsii 17ffaati jechuudha. Darsii 17ffaati. Tafsiira Qur'aanaa darsii 17ffaa suuraa Baqaraati. Aayata 106rra jirraa jechuudha fedhii Rabbiitiin, alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa jedhe Rabbiin jechuudha. Maa nansakh, waan ishaarre jedhe Rabbiin. Aayata Qur'aana Rabbiin naasikhaa mansuukha jira. Aayata buusee ka'ee ishaara. Yoo ummatatti jabaate deebisee irraa ishaara. Maa nansakh, waan ishaarre yaa Muhammadoo, min aayatin, aayattoowwan Qur'aanaarraa, aw nunsihaa, takkii kasi irraanfachiifne jedha. Osuma inni qara'uu Rabbiin kan ummataa gaarii fiduudhaa jecha ni irraanfachiisa garii. Aw nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa, ka irra caaltuu ni dhufnaa jee duuba. Kuni hiikkaa tokko. Maa nansakh, waan ishaarre yaa Muhammadoo, min aayatin, aayattoowwan Qur'aanaarraa, aw nunsihaa, takkaawuu buusuu sii kan booda aansine je, aw nunsihaa, kasi irraanfachiifne, takkaa buusuu sii ka booda aansine. Bakka kanatti mufassirtoonni bakka lamatti ba'an. Gariin irraanfiidha jedhan, gariin booda aansuudha jedhan. Maal qabatanii akka je'an dhiiroo? Waqaala Abul Caaliyaa, Abu Caaliyaa fi fakkiin isaa maal jedhan? Aw nunsihaa jechuun nu'akhiruhaa cindanaa, of biratti ka dhiifne, kamaa qaala Allaahu ta'aalaa jalla thanaa'uhu: sanuqri'uka falaa tansaa, si qaraasifna yaa Muhammadoo, falaa tansaa, hin irraanfattuu jee Rabbiin aayata biraa keessa suuratul A'laa keessatti. Illaa maa shaa Allaahummoo boodaan fidee bar, waan Rabbiin si irraanfachiisuu fedhe malee. Kanaaf Rabbiin ofiin hin irraanfatu yoo Rabbiin irraanfachiisuu fedhe malee. Kan Rabbiin irraanfachiisuu fedhe san maali? Kan nassakame jechuu duuba laal. Aayattoowwan shaaraman hedduudha. Aayattoowwan Quraanaa keessaa: Ashaykhu washaykhatu idhaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaalan min Allaahi inna Allaaha aziizun hakiim. Quraanni akkanaa bu'ee ture, booda ni shaarame garuu. Naskiin kun akka lama, akka sadiitti jira. Izaalatul hukmii jira. Hukmii kan hukmiin shaaramu ma'anaa lafziin hafee hukmiin shaarama. Gariin immoo lafziin shaaramee hukmiin ta'a. Gariin immoo bakkumatti shaaramuudha. Aw mit aaya na'ti bi khayrin, maa nansakh, waan si irraanfachiifne, min aayatin, aayattoowwan Quraanaa irraa waan ishaarre ja Rabbiin. Aw nunsihaa, takkaa'uu ka si irraanfachiifne, na'ti bi khayrin minhaa, karra caaltuu ni dhufna yaa Muhammadoo, aw mithlihaa, takkii fakkiisiitiin dhufna. Alam ta'lam, hin beenne yaa Muhammadoo, anna Allaha rabbal aalamiinaan alaa kulli shay'in, waa hunda irratti, qadiirun, danda'aadhaan beenne ja. Alam ta'lam anna Allaha lahu, hin beenne yaa Muhammadoo? Lahu jechuun ammallee Rabbiif tahaadha. Ahaa, alam ta'lam yaa man yata'attaa minka alcilmu, yaa nama beekuun sirraa barbaachisu, hin beenne anna Allaha rabbal aalamiinaan lahu, isaaf tahaadha, mulku samaawaati wal ardii, mootummaan torban samii dechi, khalqan wa mulkan wa cabiidaa. Wamaa lakum jechuun isinii, wamaa lakum min duunillaahi, Rabbii gaditti isiniif hin taane yaa ummatana, min waliyyin, ana aantiin isiniif hin taane, walaa nasiirin, tumsaan illee isiniif hin taane. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum, am munqaxi'atun bima'naa bal jedhama laal. Bal yuriiduuna, isin ni feetanii, ayyuhannaasu, yaa ilma namaa, an tas'aluu rasuulakum, ergamaa keessan gaafachuu feetan. Haaya, gaaffii omayyuu gaafatanii bar. Ergamaa keessan gaafachuu feetanii. Kamaa su'ila Muusaa min qablu, akka Nabiyyallaahi Muusaan dur gaafatame. Maal jedhanii gaafatan? Qaaluu arina Allaaha jahratan, kana faa gaafatu bar. Mee Rabbiin zaahiratti kunooti jedhii nu agarsiisii jedhaniin. Zaahiratti Rabbiin kun hin barbaachisu jechuudha. Haaya, akkasi duuba sujuuda shukrii dinnaanii akkasi duuba ni dhumanii. Sujuuda shukrii didanii Rabbiin nu agarsiisi jennaani akkasi duuba duumessa wayii waan akka gaaraa fidee irra qabee, gaara tabba wayii. Waman yatabaddalil kufra, namni kufrii jijjiirate, bil-iimaanii, iimaana dhiisee, faqad dalla sawaa'a sabiil, karaa haqaarraa maqe namni san. Wadda kathiirun min ahlil kitaabi, barbaadee fedhe, kathiirun min ahlil kitaabi, hedduun yahudaa nasaaraa barbaadee fedhe, law yarudduunakum, osoo isin deebisanii, min ba'di iimaanikum, eega amanuu keessaniiti, kuffaaraa, kuffaaratti isin deebisuu. Laal, kufriitti isin deebisuu. Hasadan min cindi anfusihim, inaaffaa jecha, inaaffaa qabanii jecha jee bar, waan biraatii miti, inaaffaa fi bar. Min cindi anfusihim min ba'di maa tabayyana lahumul haqq, eega tooxinni addaatee booda, eeguma toohida addaan baasanii booda jechuudha bar, eega toohinni addaatee booda. Fa'fuu canhum, fa'fuu, dhiifama godhaafi jedha Rabbiin. Laal, dhiifama godhaafi awwala al-amri, awwala amriiti dubbiin kun. Wasfaxuu, dhiifama godhuu qulqulleessaafi, hattaa ya'tiya Allaahu bi'amrih, hanga Rabbiin ajaja isaatiin dhufutti. Wahuwa aljihaadu, inni qabsoodha. Osuma obsanii, osuma dhiifama godhanii booddee aayanni qabsoo buunaani obsuun dhabamee, sabbaruun dhabamee, akkasi habaleedhaan wal fixuun, arrabaan wali qabsaa'uun dhufee jechuudha. Awwala amriiti jechuudha. Inna Allaha rabbal aalamiinaan calaa kulli shay'in, waa hundarratti, qadiirun, dandahaadha. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وأقيموا الصلاة، صلاة واجبا سنة صلاة، وآتوا الزكاة، زكاة واجبا سنة كندادا. وما تقدموا لأنفسكم، waan zaatni keessan dabarfatte, zaatni keessan dabarfatte, dantaa keessaniif waan dabarfattan, min khayrin jennaan, khayriirra, tajiduuhu cinda Allah, sawaaba sira Rabbi biratti ni agartan, arguudhaa teessan. Inna Allaha rabbal caalamiinaan bimaa tacmaluuna, waan isin hojjattan, basiir, arkaadha. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. وقالوا، نجان دوبا يهودا نصاران، لن يدخل الجنة، جنة هنسينو جدا، إلا من كان هودا، نما أكا كينياتي فرنجاوي مالي بر الله. إلا من كان هودا، نما أكا كينياتي فرنجاوي مالي، أو نصارى، takkaa'u nasaaraani jette. Laal, nama akka keenyatti nasaarawe malee. Jari lachuu maal jedhan? Illaa yahudaan maal jette? Illaa man kaana huudaa, nama faranjaawe malee jette. Nasaaraan immoo nama nasaaraawe malee jette bar. Isaan lachuutuu karaa ofii faarsan. Tilka jee Rabbiin, tilka, nu malee namuun seenu jechuun kun, amaaniyyuhum, kijiba isaaniiti. Qul je yaa Muhammadoo, haatuu burhaanakum, ragaa keessan fida. Eeka nu malee namuun seenuu keessatti, in kuntum saadiqiinaan, nu malee namuun seenuu keessatti yoo dhugaa dubbattan. Balaa jea Rabbiin, balaa, isinii miti, nama isin hin ta'inis seenaa. Man aslama wajhahu, nama zaataa ibaadaa isaatiin butame seena jea bar. Fuula jechuun zaatas ni baana, ibaadaas ni baana bar. Nama zaataa ibaadaa isaatiin butame seena, lillaahi, Rabbiif. Wahuwa muhsinun, isaa toohida qabu. Laal, muhsin jechuun toohida baana bar. Wahuwa muhsinun, isaa toohida qabu, falahu ajruhu, sawaabaa galata isaatii jiraafi, mindaa isaa jiraafi, cinda rabbihi, Rabbii isaa biratti. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, sodaa yaadan qabani ummanni akkanaa kun jaabar, ummanni toohida qabate. Toohida Rabbi nu haa qabsiisu. Darsiin arra qabannee dhufne kana fakkaata. Kun darsii 17ffaati. Insha Allah 18ffaadhaan walitti deebina. Chaanala kana subscribe nu godhaa, viidiyoo kana immoo share godhaa isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.